qabaate. Kanaaf Waaqayyo nutti dubbata. Seenaan kun jijjiirama. Tani ba'aabaattan cinqatii adda addaa dhiphina adda addaa keessattuu jirtanii qorumsi mana haala keessa maatii keessa nurratoo jiru waan hundumaa darbitanii warri dhuftan baga gammaddan. Waaqayyo maqaan isaa eebbifamu. Gooftaan sagalee naaf kenne ida galgala seera uumamaa boqonnaa 21 irraa seenaa kana baay'een keessan beektu. Seenaa miti almatti kan isinitti waa'ee keessanii gooftaan sagalee kana kan naaf kenne mata duree akkas durattan nama tokkotti dubbata. Amma nama tokko jechuudha. Sin nama baay'eedha. Sagalichi garuu nama tokkoofi. Ameen. Akkas sagalee jedhu durattan dubbata. Waaqayyo si yaadata. Mee ameen jedhe. Of qabadhu Waaqayyo na yaadatama jedhe nama tokko. Si yaadata Waaqayyo. Jedha si hin jenne si. Si waan tokko ta'edha jechuudha. Eenyu akka ta'e hin beeku. Kanaaf Waaqayyo ergaanaaf kenneera. Warran kooti jettanii ol galchitan. Warran kooti jettanii na fayyisa. Naa geettare jettanii ol galchitanii yaadatamuun kee otoo as keessan bahii Waaqayyo waasii jedha. Waaqayyo akkuma abdachiisee ture Saaraa in yaadate. Akkuma maal godhe? Akkuma abdachiisee ture Saaraa in yaadate. Saaraan dubartii tokkittiidha. In yaadate. Akkuma dubbates isheedhaaf hin godhe. Akka dubbate maal godhe? Isheedhaaf hin godhe. Erga Abrahaam dulloome yeroo itti Waaqayyo haati manaa kee ilma sii deessi jedhee isatti dubbatee ture Saaraan ulfooftee ilma hin deessee jedhe. Abrahaamis maqaa ilma isaa dhalate isa Saaraan deesseefi sana Yisihaaq jedhee moggaase. Yisihaaq jechuun in kolfa jechuudha. Akkuma Waaqayyo isa abboomee turetti ilma isaa Yisihaaq dhalatee guyyaa 8ffaatti Abrahaam dhagna isa qabe. Yeroo ilmi isaa Yisihaaq dhalateef Abrahaam nama waggaa 100 ture. Ilaala. Saaraanis Waaqayyo sababii ani ittiin kolfu anaaf kenne. Warri dhagaan hundinuu ana wajjin hin kolfu jette. Itti dabaltees Saaraan mucaa hoosisuuf jetti jedhee Abrahaamitti himuu eenyutu yaadere? Ani garuu bara dulluma isaatti ilma da'eeraaf. Ameen. Waaqayyo si yaadata. Obboleetti Waaqayyo si yaadata. Nama irraan badhameera Waaqayyoon na dhiise kakuun koo tureera jettu nama akkasii wajjin anaasaa qabaa jedhe Waaqayyo. Si yaadadha si jedha Waaqayyo. Abrahaami biyya abbaa isaa keessaa maatiin lammii abbaa isaa keessaa akka ba'e seenaa kana sirriitti beektu. Waaqayyo Israa'elootaan eebbisuu gaafa barbaadu jalqaba Abrahaamin waame. Abrahaam jechuun abbaa saba baay'ee jechuudha. Saba baay'ee Waaqayyo Abrahaamin keessatti argeera. Waaqayyo Abrahaam yoo kophaa fakkaatee yoo fidu isa keessa waan saba hedduun akka jiru Waaqayyotti dubbateera argeera waan ta'eef Abrahaam bayi ani isin eebbisaa jedhe. Gaafa ba'u Abrahaam gaa'ila qaba. Alan qaba. Gaa'ila godhateera. Haati warraasaa Saaraa jedhamti gaafa baatu. Waaqayyootuma deemu maqaa ishiitti dhufee jijjiiree maqaa isaa jijjiire. Yesuus gooftaa. Kanaaf Abrahaami dhala hin qabu. Sanarraa kan ka'e Waaqayyo garuu gaafa manaa isa baasu sin eebbise. Haleluuyaa. Omoon lafarraa sababii keef in eebbifamu. Warra si abaaran nan abaara. Warra sirratti kan galan deebisa. Haleluuyaa. Waaqayyo immoo waadaa isa sii galee nan raawwadha. Akka dhimma Abrahaam haasa'uu hin barbaadeen miti. As keessa Waaqayyo warri adda baatan in eebbifamtu barama. Haleluuyaa. Nama si jinaatti garagaleetti rigaa nama ergaa raajessitti hima. Akka jedhi Waaqayyo lafa hedduutti si yaadata jedhaanii. Haleluuyaa. Yaadatamuu jechuun ilaalamuu Waaqayyoodha. Yookiin Waaqayyo nama yaadate jechuun Waaqayyo namaa hojjete jechuudha. Waaqayyoo fi namni akkaataan itti nama yaadatan garaagara. Namni waa'ee nama yaadatee ka'ee boo'ee itti dhiisa. Abdii kutee itti dhiisa. Wayyoo akkas ture bara sana ishee
akkas tureef nama isa wajjin hojii jalqabee kanaaf jedhanii yaadatanii seenaa waggaa 10-20 hambara ijoollummaa yaadatanii deebi'anii kolfaniinis Waaqayyo garuu gaafa si yaadatume seenaa kee duwwaa kaaseennis isheen duwwaa taate jedheennis inni meerakkataa ture jedheennis haleluuyaa Waaqayyo gaafa si yaadatu balbala waaqarraa sii banama Waaqayyo si yaadate jechuun waan haaraa qabatte jechuudha haleluuyaa yaadi namaaf yaadi Waaqayyo akkuma sagalee Waaqayyo amma laftiin samii walirraa fagaatu fagoo Waaqayyo si yaadate jechuun ulfinni sii ta'e jechuun Waaqayyo si yaadate jechuun nama guddaa taate jechuun Waaqayyo si yaadate jechuun boo'icha sirraa feechuun Waaqayyo si yaadate jechuun kisaaraan sirraa feechuun laata namni ganama kana yaadatamu hin beeku Waaqayyo akkasii jedha mana keenya yaadadha jireenya keenya yaadadha gatii baasuu keenya yaadadha anaaf jettee kan baate si yaadadha siimimmoo na hojjedhaa jedha Waaqayyo nama yaadatu hin beeku yaadata gubaa kana keessa seenaan teekka kanatti nafu haalli teekka amma keessattutti nafu Waaqayyo gaafa Abrahaamiin baasu lafa duwwaa irratti ba'e Abrahaam Saaraan faana lafa duwwaa irratti baala homtuun jiru garuu abdiin jira homtuun jiru garuu sagalee qabu mee ameen jedha nama birrii qabu miti nama sagalee qabu tula foonaa irratti eebbisu maayyaa foorraa dhibaaya hin beeku ganama kana nama sagalee ergamuuf wara jirtu keessaa si baasuudhaaf haala keessaa ammaa kana jijjiiruudhaaf si yaadanna si jira Waaqayyo wanta waa'ee kee yaadattee dhiisti firri waa'ee kee yaadattee dhiisa raajiin akka koo waa'ee kee yaadattee dhiisa inni irra boodee sirraa ba'a abbaa baati waa'ee kee dhiisa inni Waaqayyo manaa si baasee si dhiisa nama si dhiyaatee Waaqayyo si dhiibne jedhitti itti mina mana si adibu Waaqayyo si dhiibne nama natti Ora bada la boya Yesu dirata Mbeku nama yaadatamu ganama kana mucaa yaadatamu mbeku dargaggeessa yaadatamu mbeku nama baallirra jiru mbeku nama gaafii qabu mbeku nama kadhata qabu mbeku yoomi nama jedhu mbeku garuu Waaqayyo si yaadata si jala kana qabu si yaadata mana kee yaadata kadhata waggaa 10 kadhata waggaa 2 hanjeera maduraana yaadata Waaqayyo si yaadate jechuun balballi banameetu ulfinni dhufe kanaaf kutaa badhaafaa seera uumamaa bal'aan 21 kanarratti akkuma abdachiisee ture yaadate Saaraa jedhe Waaqayyo otoo waan dubbatee waan raawwatu irra deebi'a sii dubbataa sii raawwatu Waaqayyo maal jedhe waa'ee koo jedhi dura Waaqayyo maal natti beeke waa'ee biyya lafaa maal jedhe waa'ee diina koo maal jedhe waa'ee haala maali keessa nu maal jedhe Waaqayyo warra jedhanii gurra isaanii bananii dhaggeeffatanii Waaqayyo ergaa qabaarratti Waaqayyo waan dubbate raawwata lafaaf samii maal bitan kana guddaa iji keenya laalee ittiin baane kana uumama dinqisiisoo baay'ee kana sagaleedhaan uume nante arras waa'ee kee fayyadnaa Waaqayyo rumtaas kana malli Waaqayyo sagaleetti gargaarama si fayyisuudhaaf sagalee si eebbisuudhaaf sagalee si mul'isuudhaaf sagalee si jijjiiruudhaaf sagalee arga kee olkaasuu ta'e iddoo kana birrii miti galati godhachuun sagaleedha sagaleen jiraannan ati tujaala ati eebbifamaadha maqaa Yesuusin sagaleen waa arraa waa'ee kee sagaleen tokko anuuf Inala jijjiiru inni tulluu gaggaragalchu inni dhibee sirraa guutu akka yookaas maqaa Gooftaa Yesuusin ganama kana sagalee sii dhufa la ameen jedhu sagalee sii dhufa sii yaadadha sii yaadatam dambee godha namatti jaakatee dhibu Waaqayyo na yaadata itti Waaqayyo na yaadata inni si yaadata ishee si yaadata abdachiise Waaqayyo si deebisa abdachiise Saaraan kana dhageesse Abrahaam kana dhageera garuu barri lakkaawwamaa meerree yaa Waaqayyo inni jedhu barri kun bara dhaloota waan akkasii dhaloonni gaafatan natti fakkaata baay'ee kakuu qabu baay'ee ergaan itti dubbatama meerree warra jedhan
Imbeeku warra akkasii ergaa qabda kakuu sirra jira gurri kee waa dhaga'eera waaqayyo akkas jedha ija sii kakadheena yaadanna. Imbeeku obbo sagantaa wayii keessatti nama sadi wajjin kadhattee ila dirree guddaa irratti waan isitti dubbate otoo raftu waan isitti dubbate akka inni waaqayyo sii yaadanna. Kakuu keena yaadanna. Mana keena yaadanna. Inni ilaamee dhaggeeffadhume inni bineensota markaba keessa jiru argee yaadate siisanii gadi immoo namni dhagata waaqayyo sii yaadadheera. Hin abdachiise amalli waaqayyo nama abdachiisa nama kakaasa aisoo alla ullikko si baana jiran omtuu jiru si baana jiran ati deebii roobdhaa lafa oduu waan itti dhufe akka tonteettu si godha deemtee maali lafa jettu beektu lafa onaarra dhaabanneet omtuu jiru garuu Iyesuus jira jedhu. Abdii qabnaka wanti nyaatamu wanti dhugamu jiru garuu agabuun bulu jenna. Abdiin kularra nama tokko irratti nu faamee jira. Ani abdiin qabani beektu. Jari nama namaatu si kaa ani abdiin qabani. Maatu iyyisiisaattee baaka mee dabali ani abdiin qabaa jedhaman. Diina keetti dhaan abdiin qabaa jedhin. Erga abdii qabattee waan ishii yaadata. Hin abdatee maal abdatee waaqe si deebisa. Haala saba baay'ee si godha. Omaa qabdu duwwaadha. Omtuun jiru mana isaanii keessa daadhii taphattu jiru garuu waan si deebisa. Akka cirrachaa si godha. Akka cirrachaa si baay'isa. Akka hojiitti si baay'isa. Akka biyyoota si baay'isa. Haleluuyaa jedhama. Ameen jedhama fudhata. Yes, Yesuus geetaa. Praise God. Ibaka jaati afaan alatti gadhiisa gurba. Abdii qabada. Abdiin jira mana kee. Hiiqaaroo kushii jira waaqas. Abdiin jira gola kee kees. Abdiin jira waldaa kee kees. Hiyyeellaatu si yaadadha. Akka namni sitti qoosatti dhabu si yaadadha. Akka namni waa'ee kee beesatti dhabu si yaadadha. Akka dukkanaatti dhabu si yaadadha. Waaqayyo nama yaadataare nama yaadataare ka waaqayyo. Si baasee si irraanfatu. Si duudee si irraanfatu. Bayi si jedhee si dagatu. Yeroo yerootti abbaa si gaafatu tokko gaafata. Inni seenyu maqaan isaa yaadataa jedhama. Si yaadata Yesuus. Maqaan abbaa kee yaadataa jedhama. Harka kee ol kaasi si galuu dhiisuu danda'a. Si yaadadha gola jirtu sanas jedha waaqayyo. Si yaadadha jaalala waajjira keetti si jedha waaqayyo. Si yaadadha nagada kee keessatti jedha waaqayyo. Ameen kan jettu ameen jedhi fudhadhu. Dargaggummaa kee yaadata waaqayyo. Bara dadhabbii kee yaadata waaqayyo. Maqaan isaa yaadataa jedhama. Kakuu si galame baay'ee keenya dhaabannee dhabinni galuu danda'a. Ati waan kee dhaabbatte ankee dhiisteen ta'e waaqayyo garuu isa dubbate nu dhaabatu. Yaadata. Ameen. Maakiraati loora hadiba. Waaqayyo nama akkamii yaadatan jedha. Yesuus Kiristoos gooftaa. Namni yaadata waan. Nama akkamitti yaadata. Nama akkamii turte Saara. Nama akkamii ture Abrahaam. Nama akkamii yaadatama mana waaqaa keessa. Warra jiran keessa namoota akkamii isa jedhutan darba. Nama isa waamame. Waaqayyo seera uumamaa qonnaa fudha namatti tole Abrahaamin waame. Namni waaqayyo isa yaadatu nama kalee waaqayyo isa waame. Namni as keessa obbo waaqayyo isin waamin dhuftan jiru. Waaqayyo hunda keenya hin waameera. Jireenya bara baraatti. Jireenya isa caalu. Eebba isaa hafuuraan. Badhaadhummaa isa waaqarratti nu waameera waame. Waaqayyo erga waan caalutti si waame. Si yaadachuudhaaf immoo itti jiru. Ameen. Waaqayyo warra jireenyatti waame beeka. Oolota koo beeka kan jedhu gooftaa Yesuus kana. Abrahaamin bareechee beeka. Baay'ee waaqayyo iddoo namni hin jirre, iddoo firri hin jirre, iddoo ollaan hin jirre, iddoo namni isa beeku hin jirre, iddoo kanatti baay'isanii eebbisa. Namoonni baay'een keessan waaqayyo si eebbisu. Qabeenya caala Yesuusin caalchifattanii, fira caalaa obboleessa caalaa, haadha abbaa keessa caalaa, Yesuus naa wayyattanii, faashina biyya lafaa dhiistanii, hoo machii biyya lafaa galtanii, waliin dhabu biyya lafaa keessaa dhuftan. Eenyu si waame beektaa namatti Yesuustu si waame. Erga si waame nama si gochuudhaaf, si haaleessuudhaaf, haala keetiin jiruudhaaf arras waaqayyo teessoo isaarra jira. Waaqayyo nama akkamii yaadata? Nama inni waame. Nama waaqayyo nama sana waame. Namni akkasii yaadata.
Abrahaamin Saaraadhaan egaa balaqa gumoofaa keessa badaa dubartoonni maqaa isaanii badaan dhaamu. Garuu warri kakkuun irra jiru, warra yaadni Waaqayyoo irra jiru, namoonni baay'een dibanni Waaqayyoo irra jiru. Maqaan keenya qulqulluun waa'ee namoota gootota amantii hin kaasa dubartoota. Saaraan kuni akkuma Abrahaam haadha saba baay'ee taataa jedhee Waaqayyo gaafa waamu haadha manaa kee gatii kootu hin jenne ama isaa waan taateef wajjumaan baate obboleessi wajjin bahe obboleessi isaadhaan Yesuus gooftaa hin bahe dhootu wajjin galanni gooftaa haa ta'u. Waaqayyo waameera eeruun Saaraadhaan Abrahaami sinaree bishaanee biyyaaf asii godhanii akkasuma Waaqayyo na waameera walitti matooba santi amantan isaa waamameera. Maqaan koo isaa waamameera. Jireenyi koo isaa waamameera. Anaan kan na waame nama miti. Anaan kan na waame beekaa tokko miti. Anaan kan na waame Yesuus. Walii galtanii haala sagasii jedha Waaqayyo. Anatu si yaadata. Nama isaa waamame yaadatama. Waaqayyo yeroo nama waamu bakkee laalee nama waamu bifa laalee nama waamu adeemsa laalee nama waamu naa barbaachisa eegaraa kee ergeessi waammata. Otiin siin qaba abbaa taata haadha taata nama baay'ee nyaachifta wangeela sitti kenna biyyaaf eebbataa ta'ee nama waama qoricha si godhadhee nama waama teessisee duwwaa si nyaachisee bakkaatutti fataa himan wangeela jiraatuudhaaf nu waamu wangeela lallabdee si waamu hojii hojjettanii si waamu isa kana ho'aame walitti akka keessatti tajaajila hojii laatan nagaa erga si waame Waaqayyootas hojii kee ergee hojii kee mul'ata kee ergee deemsa kee ergee si fayyisuudhaaf Waaqayyo keessoo saarate mee ameen jedhama si yaadataa Waaqayyo wanta isa Waaqayyo ofii isaatti waame akka Waaqayyo yaadata. Yoo gabbu'aan achi keessatti yaadata, yoo dhibaanii yaadata, yoo fagaatanii yaadata, yoo dhiyaatanii yaadata, Waaqayyo warra waamee yaadata. Si waameedha Waaqayyo waamicha keessa mirkaneeffataniitu isinan Kiristoosii. Namoonni baay'ee waamicha isaanii beekan. Waan namni kokkolee kan dhufan baay'eedha waldaa. Waan namni waldaa dhaquu kan deeman jiru Waaqayyo si waame moo nama si waame moo haala si waame. Namni waan baay'eetti waamamuu danda'a. Eenyu si waame. Waaqayyo si waame irra taana dhugaa Waaqa sitti. Otoo waa'ee gadi namni sitti laabiyyuu dhabame Waaqayyo dabartutti yeroo si yaadata. Namni ergaa si dabarsu yoo dhabameyyuu akka ergaas. Raadiyaa namni dhimma keetti bakku yoo dhabameyyuu naakkanatu nama Waaqa namni jettu yoo dhabameyyuu Waaqayyo akkasi waame namni beeku yoo jiraatu yoo tisayyuu gaafachuu waan baatee Waaqayyo si yaadata. Si yaadata. Ameen. Yesuus geeta. Hin waame abdaa waa'ee fayyina. Nama Waaqayyo faye nama waamame jechuun nama Waaqayyo faddabee jechuudha. Nama biyya lafaarraa dhabe nama xuraa'ummaarraa dhabe nama fuulummaarraa dhabe warra oduu jettee mandaraarraa dhabe nama akkana Waaqayyo yoomiyyuu gateen beeku. Baay'inaan haasa mandaraa keessa baay'inaan namummaa keessa maallaqa qofaatti si baasee si eebbisa. Ani beeku nama akka boojjira gubaa'ee kana keessa akka baasee si eebbisa si jala waaqas meeqaan qo'attee jedhu fudhatti laajidhaanii. Ameen. Hallelujah. Namni waamame adda. Isin qomoo filatamaadhaa kan jedhu kanaan. Luboota mana Waaqayyooti sanyii Waaqarraa adda kana. Sanyii duumini kaasi keessa sanyii badumiti. Kanaaf nuyi sanyii filatamoodha warra Yesuusin waaman. Mee nama sittinaatti garagali sanyii addaa si keessa jira ilaanii. Sanyii keessa jiru Waaqarraa fedhaamiis. Ameen. Luba mana isaatti gochuun si waame Waaqayyo. Jawwee irratti hallelujah. Jawwee irratti irree Waaqayyo mul'isu. Jawwee akkanitti guddaa akkanitti xombola akkanitti malee hakkaati jawwee biyyuma itti biroota wajjin jiraatu Waaqayyo si waame. Ofii seetanaatii guddaa si waame. Namni kun si galateeffataas. Ilaaluudhaan Waaqayyo sitti hima. Yeroo si baatu Waaqayyo waan kalee si gararraa ture miidhagdee jalatti lamas. Wanni waamamte dibanni sirra jira. Dibanni waan kanarra jira jedha. Walau walau dia tidak, asal di sana tidak ada.
baay'ee warri filatan fudhachaa jiru maqaa Yesuus Kiristoos warri filatamtan ganama kanaa kaasee dhugaa sitti hima ati ambaasaadara Waaqarraati ati ambaasaadara mana isaa keessaati haleluuyaa yeroo namni quba sitti qabuu danda'a yeroo moftuffachuu dandeessa yeroo qanomaan qabu jechuu dandeessa Waaqayyo garuu ati adda siin jedha omaan qabu Abrahaam duwwaadha lafti inni filates duwwaadha garuu Waaqayyo isa waameera na waamtee sanatti Waaqayyo dirqamaan jirtu hin beeleemoo hin daaran jettu sanatti Waaqayyo dhufa yerootti ameen ameen akkuma dubbatee Waaqayyo bara dhuma isaa keessa hin yaadate Abrahaamin inni Abrahaam yaadate hin dulloomne inni Abrahaam yaadate hin dadhabne inni Abrahaam yaadate hin duune har'as teessoo isaarra jira waan Abrahaam siif isarraa abbaadha saduwwaadhaaf abbaa miti Waaqayyo Phaawulos duwwaadhaaf miti abbaan akka anaafis siifis Iyesuus abbaadha si yaadata gaa Waaqayyo nama akkamii yaadata dafee deemee kadhanna nama kakuun irra jiru namni kakuu nama waamamedha Waaqayyo kakuun irra taa'eera guyyaa tokko Phexros waamee bartoota waameetu kakuuttiif isin meedhe nama walitti naa qabde kakuudha keessumaa ammoo Phexros ooyye ati mee kaleessa maqaan kee nan biraa ture Simoon jedhamta kana jechuun dhagaa daalacha jechuudha amma garuu Phexros itti jijjiira kana jechuun dhagaa gurraacha jechuudha dhagaa daalachi caba akka salphaatti burkutaa dhagaa gurraachi garuu hin cabu sirrattan ati kattaa wanta adan sirrattan waldaa ijaare kakuutu irra jira booloon liyyuutti barame kakuu sirra jira taanan dhugaa waaqa jabaadhu Waaqayyo akkana si jedheera mul'achuu kee barana warri si jibbanii margu ani beeku nama torbaa waa ta'eera warri diina keetii baraan ulfaachuu kee hin argu warri si'ammeessan kabajamuu kee hin argu eenyu laataas keessaa Waaqayyo sii dubbataadha nama kakuun irra jiru Waaqayyo yaadata namas keessa waan hin kakanneen jireenya yaadata sirna kakuu jira Waaqayyo waa tokko sii kakateera amma nan deema deebi'ee nan dhufa iddoon jiraadhutti ola si fudhadha iddoo kee nan jijjiira ila kakuu waan sii kakate sitti mu sagalaalaa nuni karaa kakoo miti ofii isaati waan sii jedhe sitti mu iddoo qopheessuun deema achi iddoon hin jiru ta'e sittan hima achi akkasin galtaniini ani immoo deebi'ee dhufee noomitta si fudhadha kakuu sirra jira otoo kana dhageessu kan lolamtu otoo kana dhageessu abdii kan kutattu Waaqayyo kana sii jedheera arras boru siif iddoon qabaadhi ani siif karaa qaba nama kakuun irra jiru duuti hin danda'u salphinni hin danda'u jechi nama hin danda'u neef qaban namni of jaalatu kakuun irra jira digidila jadi kakuun irra jira hidhiya hafuudhaan dubbadhu kakuun irra jira hidhi kana miti dabara kakuu waan akkamitti duudhane amen kok kakuu sirra otoo jalleen hin argin otoo nyaatin hin duutu dhugaa Waaqayyo kakuu sasii kakate hin yaadata maal siin jedhe waan maal sitti dubbate beektaa maal sii kakate Waaqayyo namaaf asii bareedde atammoo ofiiyyuu ta'uu dadhabde kiisi kee nan eebbisaan kan kee nan eebbisaan atana hin liqeeffatte nama guddaa si godha waltajjii gurguddoodhaan hedduu si dhaabate atammayyuu maalinni Waaqanna sobe moo nama hin waan akka jedhu gabaa akkasii jira si yaadadha Waaqayyo nama biraan dagatame nama haalaan dagatame nama baraan dagatame haalli dagateera hiriyaan dagateera ollaan koo guddateera kana suman jira maali yaa Waaqayyo isin na sobe moo nama na sobe amma jettani wali gungumaa deemtoo Waaqayyo kana si jedhaara kakuu keena yaadadha isii galataa si baachisa mee ameen akkan battan darbamoo yaa Waaqayyo waan abdaa deemuudhaaf waan goota wallaaltan hanaqa Waaqayyoon jiru kaleessa du'a baay'eerraa si hambis arramoo jireenyi bitaa sitti gal hin beeku nama kakuu qabu as keessa Waaqayyo si yaadadha mucaa koo si yaadadha duwwaa taatee naftu si yaadadha bu'aa naftu ameen jirtaa namni akka Saaraa gunguntu jirtaa namni akka Abrahaam yoomi yaa Waaqayyo nama biraan dhanaadhaa mana koo nama jedhee moo waan dhaggaleedhaadha hidda todeesitu si dhaalu isa kootu si dhaala sagalee kootu si dhaala hafuura kootu si dhaala dibata kootu si dhaala
badu. Ibarat tagaru ini mau tagaru mana asal jira garu. Wani garu kaya si jara jira. Ati ni badu si jara wani. Nama kaku garu ni jira culanda. Isa manta. Jira Yesus. Kaku selera. Aku makaku selera jechi anak jechi nama akan selera. Kalau kau kalau komejo, asyik tu wani kau ayat jechi kau kalau bata. Gaba gaba tu sangkulan tadi jechi di bawah tadi sih. Akhir wakai mare di nak jechi di nak barang serandi. Kaku si galera rawat. Sini tibiya ke tibu sang galera rawat. Ulah ke tibu sang galera rawat dilawat juga. Mayor ulah ke jadi rawat. Itu lewat si ada nak kaku rawat. Lord batawan ayo dubata cara libero dan tawan dubata kamu tuh yang tak kelbero yang tak itu berbeda dengan tawan dubata kamu tidak ya Lord maka kuda guys akan mau kedua kan kamu di sisi kanan yang masih barawat ya Lord di kanan dubata ya Lord di sisi rawat tuh amen itu gara-gara ya Lord tambah kamu lagi ya sulit terani isa lagi ya Lord di sisi rawat kamu terani amin dari Nabi Muhammad. Kamu masih keremewa deh. Nama bayar ya sama sini. Ada dalam dapat kunjung. Nama dibayar pakai yang tidur pada kata kami. Dapat kamu satu monjira. Apa tuh yang dua kayu? Beda ya kami ya kontan dia beda dengan dia berapa? Kamu apa? Wah, kok punya kok sadar dia tuh. Saran bakal wah kayak tidak lah. Maka tu dia agak. Oh. Waktu dia mungkin dia bilang gini apa? Anjing nurawat anak tak mungkin. Jep. Karena nabi kakuni lagi arka sawan bayar dia saka. Asinilah, asintailah anak kerawan ini habis. Hidupnya tentau, himbara tentau, hindakan tentau, wajar tentau, wajar sekarang obat tentau. Apa wanda kasih dia tu? Isa sumanjir sana rawat naik. Amin. Kaku bata ni lah pemunjira jo. Kaku bata ni pemunjira. Nama bayar kaku bata ni kamera. Nama bayar kaku bata ni dua bayar. Akhirnya akhirnya kaku kena lawan dan dosi makan. Amin. Kalau tadi me ketika me shibra gay. Aku mereka iri tu. Haleluya. Bagai yang muncul kan. Bakawal kaku warawat dipakai tu. Lalu kaku ni lawan. Amal dan biko, karena nanti semua Tuhan kata, amin. Anda kata kaisa sini kata biko, kemudian dapat dari nama bodoh deh kan jatuh. Harga Tuhan, semua orang lupa dia semua orang. Anda yang kasih dari berat, amin. Lebih kau stay apa ada ini ada naga, ini awak nak kado, wahai kau lebih ada lupa desi barawan, si makan desi baron cenda, ada yang jadi bulan Allah. Amen. Taka tulte kamu urut. Jadi, kamu tak boleh. Anak ni kamu curi dan kamu mana kisah. Kamu kan kamu agar meeting sana. Otoman kata ni kan. Atau kau kena mono tu ni itu dupa temini apa? Kau akan kari ni jadi ni agar kan. Salpo. Mina ini setna. Ini kasih. Itu ni. Ojo tu dah. Erti bang apa sih? Cuma ini lah berapa nyetek? Dupin gara-gara. Oh madin kapten mah. Pasti ada. Ayo berapa wanjala tu? Muncul sahaja di sana wanjala tu. Yo, Sarah tu pernah hari itu amas wakai wajib. Sarah, Abraham, oh, karena Sarah ada sikit. Amin. Amin. Ini nama sebenarnya gara-gara itu. Wani dubbate naman sobu jadi. Wani dubbate naman sobu. Wakayo wae kemal jadi ini. Wakayo wae kemal jadi. Amma si kufudan dambe. Arke ko kasbi namni kafu kabdi off. Namni hukuman again sobu. Ila tenta ko kiti yadan. Makaya sutu porbe